Sikia kama. Oh, qabi. Shanan sa'a tokko. Kun bar mucaa baasaati, maal taati ati? Tasa isaa isa mucaa galaafatu naa fidda. Jaartu, kun dhugaadha moo waa prank natti hojjetaa jirta? Kana Dhugaadha, dhugaadha, maa argaa hin Mee wallahi. jiru. Gaafa jara gaafadhu. Jara kamii? Jara intina viidiyoo gaafa. Maa jara intina gaafa. Jara isaatii beekuma. Hin beeku. Sir. Ha? Maal? Ha? Dhukkubaara. Maaltu? Garaa koo. Akkam si godhu? Ashi, maa mucaa bira kaasee jirta ree? Habibi. Eshi, akkam ree, maaltu jira? Wallahi. Wanna deddeebisaa. Hunda deebisaa. Ismii koo na gubaa. Eshi. Ah, kan isa koo hin dudde laatu, kan isa koo kana dudde laatu dhiise. Maal fannu ilmoo koo ajjeesuuf. Marra moo kana sii fide. Kamiin? Tasa isaa isa mucaa galaafatu naa fidda. Oduun barbaadu jaalaan ammoo oduun irraa dhaabchuu. Alhamdulillah, jiddii si waamame, waan hin taane natti hin coccorinii. Ol ka'i. Narraa dhiisi. Ol jedhis. An dhugaan jiru. Inni uddaa sun jedhu. Waan liqimsu. Ol jedhis. Mucaa kana narraa fuudhime. Habibi, ka'i ka'i, tanis tanis. Ol ka'i, ol fuudhi kaa. Ka'i, kana liqimsa makunoo keenya liqimsi laa. Kun sirriitti sirraa bareedduudha. Kan maaliitii jinniidha inni fudhadhu jechuun hin jiru. Har'a immoo kanan fidee dhufe. Na arrabsitanii dhiiftanii dantaa keessan isa weerran kaa'adhu. Ka'i, amma waan isin jedhe geessu na geessu. Ol jedhe. Maanne? Ol jedhe, kana liqimsi. Isa liqimsee, kunoo duraan liqimseera miti. Ka'i, amma kan biraa. An kana liqimsu amma kun bar mucaa ajjeesaa Abdulaziyaat, maal taate qoy? Biraa kamiin? Mucaa isa garaa jiru na keessatti ajjeesaa. Allahu Akbar. Ati waan mucaa ajjeesu maaf natti coccorta qoy? Stand up. Ani ol kaan jiru liqimsu. Ka'i. Wallaahi liqimsu. Ishee ol ka'i. Ka'i. Ol jedhi. Ol jedhi, isin jira samtiin. Maanne? Sobda miti? Wallaahi soba miti. Wanti kanaan koo jalatti na galee. Eshi. Ati mana waree dhiisisa kana guddifachuu yaade ishee jetti koo. Guddatti isin maal taate? Oo, qabi. Shanan sa'a tokko. Kun bar mucaa baasaati, maal taate ati? Qoy, ati maali mucaa kan keenyatti wanti ta'uu barbaadde ati? Ani hin barbaadu kaa baasu, kaleessa sitti miidhamte. Hin barbaadu, natu guddifata. Ati sina dhukkubu yaadaan jirtu isa waa'ee mucaa sabaarta. Kaleessa sitti meera, kalaas. Irra deddeebitee intina viidiyoos nan waraabini intina. Na waraaba. Kiniinis natti hin fiffidin. Na waraaba. Wuy, maal taateeti kun, namni maal nuun jedha? Waan asitti Waan na dhagaye. akkanaas mootu social media irra hin baasiin bakka. Dhagaye kamaanan si maalitti na dhagaye. An gaafa jalqabaa hin gammadde jedheetan viidiyoo waraabaa sitti hime malee gammachuun koo gammachuu keeti jedhe. Ati amma deebite bakka wuy isin salacha'u ana nama na dhukkubsa. Wayyo. Allah, hin sobda. Dhukkubni qabe, hin sobda. Ushataan. Bakka an nan soba. Nan soba. Sobaarta miti. Nan sobaara. Nan soba. Dhiisi. Nan sobaara. Ho. Nama Qoy, amma dhugaadhuma nama akka rabbii kan keetii dhaggeeffadhu. takka argee hin beeku. Dhaggeeffadhu, namnis ana qofatti badii murinii ana qofa sin arrabsini, ilaa dhaggeeffadhu. Amma dhuguma wanta inni jedhaartu kun dhugaadha moo waa prank natti hojjetaa jirta? Kana Dhugaadha, dhugaadha, maa argaa hin Mee jiru. wallahi. Gaafa jara gaafadhu. Jara kamii? Jara intina viidiyoo gaafa. Maa jara intina gaafa. Jara isaatii beekuma. Hin beeku. Akkamitti beeku? Mee wanti sun, wanti isin itti agarsiiftu sun soba moo dhugaadha jedhi gaafa. Anis asiin beeku waan. Kanaaf alaan ammoo oduu tokko sin barbaadu. Jaras wanta ni dhaggeeffadhu hin jiru. Dhagee gaafadhu hin jiru. Prank yoo godhaartamoo zin jettee mana gowwoomsuudhaaf himaa kun. Prank mititu, prank ta'e dhukkubsadhe kun ciisa. Maal deebisaa nama golee na buuse tokko jedhe. Deebisaa mogolee si buusu. Eshi. Deebi'ee immoo akka tokko ta'e jira bakka jismiin koo nagaan hin jiru jismiin na gubaa. Kaa ishee maal keessa geessu? Hin barbaadu ani. Annuma maraadhe si duuka deemaa hin qophaa kan godhe qe'ee of ilaalaa malee. Dukkan deemti. Si namicha lubbuu mucaan baasan jira. Eenyuun duuka deemta? Dhiisi dhiisi. Wallaahi jismiin na dhukkubaara. Siin fayyisee. Jismiin koo miti laala. Dhukkoo dhukkubni qabee koo. Madaa kun qofa keessaan gadi dhaquu. Akkasii. Maaltu dawaa yaade? Kai ol. Kookaa kaleessaa waliin gaadhu kayti. Hey! Kuni. Asan dubbattu ati waa'ee keetii fi dubbataa ramtiin. Kai. Amma dhugaa rabbi si dhukkuba haadha jechuudha. Yaa Rabbi maaliif yoo ijaarsa kan koo kana intinaa taate garaa jabeessi taate. Gara jabina miti bar. Wal dhaga'uu Sin yaa. mararu sin mararu yeroo Waan akkana asitti sin na mararu dhaga'ee sin jedhatani malee. yeroo akkana ta'e sin mararu garaa maal Nama maraara? Akkanatti maaltu nama maraara? maal sin mararre. Wanta wanti tokko wanti nama mararu hin jiru. Kunoo kana nama maraara gaa. Maa anas ana na mararti barkoon ammas mayyuu na gubaara na canannaqaara narraa deemeeti maaf yeroo hunda viidiyoo waraabde maa ishi udhi na keessaa basi udhi udhi. Wallaahi tu Ooyin immoo waraanni na keessa basa anuma ajjeesi. Sumama. Anuma ajjeesi. Bakka kana barbaada. Kana walitti cuunfee. Kana barbaada harta miti. Eh. Anuma ajjeesi yeroo dubbadhu. Anuma ajjeesi. Jiratti ma baasin kaa. Maaf akkana godhattaate qoy maaf nama akka nama ilmoon arganne wayi maaf godhattaate. Gaa kana Akka nama qiima ilmoon beekne maaf godhatte. Beekama. Kanaaf Kana iyyuu- qabu malee. Maal ingaa ni maadhamaa inni. Erga kala isaatiin sittani manna geessu. Amma lama keessaa tokko. Mastaaxabaa naa fidaa fedhii tokko ta'uu na godhaa. Eeshi nyaata maal ta'e fida. Kai fudhadhu. Ati na galcha. Nama argatteeti inni ofitti guuttadhu. Hojii rabbiitii bar kennaa rabbiitii. Barbaadaan jiru ammallee jettee natti hin teen turre ati qoy maafi si taa'e. Ba- Allammas yeroo guddifadha damma koo. Lammas hin jedhu. Warqii Laal amma osoo hin cimin osoo hin cimin warqii sii kenna osoo hin cimin laa waa hin oolle waan ta'eef osoo hin cimin falatti barbaadi. Ana ilaa Abdullatii wallaahi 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 siin jedhee amti wanti tokko wanti kallantuu ta'u hin jiru kana kutadhuuti intina bakka taragaaggaa taa'e kanas yeroo hunda dhuftee baasii Of maali lamman sana waan ta'eef Si keessa kan si keessa kaawwatu wallaahi. Cimina qaba. Amma namni inni asirratti argu anumatti badii mura. Anumatti biladii maari. Dhiisee mucaa koo sifadhaa. Amma akkasumatti hawa nyaachuu wayyaa. Si. Maaliif nuti hawa nyaanna garuu? Waan na dhageessu. Si bar. Nama natti naasayin bakka haasaan kan kee furmaata tokko godhataan jiru bara. Ati teessee kaate waa'ee ma baasu waa'ee baasu mee rabbii dhoo kiniinii kana natti fidduu ati hin qaanoftuu Jemee ati nyaanna qoy. kiniinii Waan kana jemee kaate. ayyoo wanti naa ta'e na wanti faarmaasiidhaan bitee ilaalame malee ilaalii malee. Akkasii. Marfee nan naqa garuu marfee dhaqee nan ilaalama. Intina hin baasu immoo hin baasu. Ni wallahi jee. Bakka akka sana walii galaan jiru jechuudha. Waliif galu bakka yoo barbaadde deemu. Isin mana koo isa sana siddama malee. Wallaahi hin deemu. Mana koo isa iddoo isa Mana kun koo sitti deema. isheen deemaa hin deemu kun Akkasii. kun qalamee koo. Gaa dhufe kaballaa ta'e abbaa koo. Ofirraa qoladhu. Haa jedhanii. Mucaan kun asitti jalee daldaanchuu kee dubbataa. Ani dhalattu malee bakka nan daadha na guddifadha. Kun naa guddataa ta'e alhamdulillah rabbiin naa guddisee nan immoo hin daadha. Rabbi guddisee ana guddisaa. Bakka yoo hin ta'inii jette na baqa deemu. Na Akkasii? baqa deemee Isin qoy ati maal taate? Fudhu deemati. Maaf garaa jabaatta dura? Fudhu jabaadhu Dura illee. ijoolleetti akkana garaan jabaattu. Jabaan ammas kun inni walii galteedha walii gallee wal dhageenye jenna kun argadhee alhamdulillah kun qulaalii kana fakkaatti. Alhamdulillah. Isa sana sunqulaanii kana fakkaatu. Bareechee. Qulaalii walii galtee hin barbaanne kan. Maa rakkoo maalii Natti qaba? godha. Rakkoo maalii qaba? Nanna naga nanna gadama. Ati dhiisi garaan jabaatiin baalagee nama hin ta'inidha. Maal amma maal siin jedha kun? Maal jedhu? Wallaahi kun waan haasaatti bareedu miti. Akkam. Uu bareedu miti wanta ati haasoftu bakka. Waan bareedu. Lakki. Waan ta'uu qabu, waan dubbatamuu qabu, waan Taa'uu qabu Waan dubbatamu. wanti ta'uu qabu kanas ni maal rabbiin nuu kenne shillimaata keenya jettee dhiisuu qabda bakka waa hundarratti alhamdulillah jettee. Ol ka'i mana sana. Ol ka'iitii fudhadhu. Kun maal godha beektaa Azamma? Gaafadheen fide ko. Maal Maal godha godha? beektaa Maal godha? Gaafadheen bitee Maal fide. godha siin jedhan? Maaliif? Maal godha siin jedhan? Bakka. Ani itti maanii beenye jarri walii gallee gaafadheen fide bakka. Ha? Lama lama yookaan ammootu sadan isaa fudhatta. Guyyaa 3 jechuudha. Achumaan si keessaa xaragee baasa. Hmm? Xaragii bayiin jedhu xaraga miti. Narraa deemi boo rabbiin soraadhu ati. Oh, Deemi narraa cufiti viidiyoo kan keessa fudhadhu deemi. hin cufu. Cufu Haa ilaalu fudhadhu anis. deemi. Haa ilaalu. Maal ilaala? Haa ta'u. Maan ana qofa rabsuu ta'e sun maali silaas. Raajii dhagaarraa. Maali raajii? Maa yeroo hunda xaraguu xaraguu minaamni halkan xaragamee haa bahu guyyaa xaragamee haa bahu galgala xaragamee haa bahu makka namallee haasoftu ati qoy. Hin bareedu wanti walii galtee qaban hin bareedu. Akkasii Booddeen isaa hin tolu. hin tolu. Kanaaf amma waan situ dhaga'uu qabda. Dubartiin immoo hamrii abbaa manaa guutuu qabdi jedhameera. Tigist! Kanaaf iyyuu amirii koo yoo guutte kana fudhadhu. Ansi surraadhaan jira an ammoo mucaan kun taragagga'utti si baqadheen deema yoo hin arraadde. Abadaan idaa Ansi sodaadhaan jira. waama ta'e si Waan obaasee. immoo gurbattii kan fudhadheen deema laa sirraa mana Eessa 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 Nan deema jedhu. baay'ee barbaadde. Nan deema. Tan Yoo fidadha. deeman malee wallaahi akka ta'an sodaadhaan jira. Waan mucaa kana galaafata waan galaafata. Gara kamii? Baay'ee. Isa kan galaafatamu barbaade isinuma galaafatamu. Ani immoo san barbaadu kaa. Galaafatamuu barbaadu kaa. Maaf galaafatama moo? Maaf rabbi maal lamaan jedhu duudaa hadhuftee ammallee addunyaan argine yeroo waan akkanaa irratti raawwanna itti wata yeellaatu. Sabra isa kana wayyu. Walii galtee moo wayyuu moo wayyuu amma. Maaliif wal caqacaquun yeroo hunda sirra ba'anii nama ofitti kolfisiisuun gaariidha. Waan sitti ishii jedhu. Hojii keeti kaa. Ishii lamoonni waan akkanaan dubbadhu wal haa tokko waan isaan Bakka hin baasu an himeera bakka hin baasu. Baay'umaanis keessaa bahu. Namicha isidhuma kana noosisaa akka ta'e na riifateen kaati na ajjeesuudha. Ajjeesuun jennee kun si ajjeesuu barbaade dhimma qabaa deemu ofii deessittiin si keessan kaa'u. Amma fudhadhu. Isa kana kasaaraa si kaffala wallaahi yoo fudhanne ta'e kasaaraa bira kan wanta kana si kaffala. Achiin kaa'i. Deegaa kaa'i. Lakkee hangeessan ishiin beeku buusa. Nire ishii. Isheen deebitee buufte. Hin fudhattaa hin fudhattaa. Ija kaameraa duratti unnaasi akka kaleessaa afaan si buusuu dhiisuu jechuudha. Garuu ammoo akka si Maan fudhachiisu alaqan nan sama beeku. kaleessas alhamdulillah kunoo wanti naa ta'e of keessaa baaseera adda isaa Tooftaa ittiin si keessa galchu nan beeka. Uma tokko sirkaa fudhee nyaadhu uma tokko si hojii wanti hin ta'u waan ati dubbi waan ichi kan koo harki kan koo hojjetee gadi fiduun irratti waan ati fiddu hundi sirkaa fudhee hin qammasu. Uy, yoomee nagarra. Maal nama raadhee. Nagarra. Yeroo siin immoo baatti yaadeeti. Mana maradhee Wayya. xalaata kooti sichi xalaata kooti xalaata mucaa kooti. Ani xalaata kee. Xalaata kee jechuudha. Ish. Xalaata kee gantee maal manaa godhadha. Deemi deemi.